daawwattoota keenya. Ashamar kafune kabajamtoota daawwattoota Leensaa Mul'inaa jirtu nagaa keessanii aan nagaa kootii. Maal akkasii hojjedhu barbaadde bahe? Reefun barumsaa dhufee kan taasofsiisaa jiru. Reefun barumsaa dhufee barumsaa dhuftee misaan laaqanni ishii nyaattee fixataa galu. Laaqana ishii nyaattee dhuftee amma immoo maaksasii naa hojjedhu maaksasii barbaadaa naan jennaan jechuudha. Waan ishiin filatte maal filatte filannoon kee maal? Afaanin dubbadhu siin jedhu. timaatimii Timaatimii naa xabbasii jennaani asuma ta'een timaatimii xabbasaafi jechuudha. Mitiire daawwattoota keenyaan isin jaalladha sinan kabajaa barumsi baay'ee natti cimtee jirti. Sitti cime moo sii laafee jira? salphatee jira. Ganaa deemna. Bakkee deemnu qabna ni biiftuun dhageenyi sarpiraayisiidha. Mul'inaan adeemtu jira. Amma kaaneetu uffannee dhiqannee uffannaa cidha qabna jechuudha. Sarpiraayis biiftu. Budar cidha dhalna. Cidhatu jira. Dhugaa. Naan deemaa jedhee. Hin deemunne. Deemaa jedhee. Dhugaa. Durallee yaadmatu dhaqan jedheeyyuu sii kadhadheeni ani qophaa koo naquu jennaani ishee adeemtudha. Dhugaa. Naa uffata uffattu dhaqii fidadhu. Dandeessa gabbaasta uffata gee? Saa baran sii bite yeroo didatti keeti. Moojiin si uffatta? Hin ta'u salliyatii kooriin keewwadha. Salliyatii uffata aadaa qabda miti uffata aadaa uffadhu. Maa timaatimiin isaa akkasii kun akkuma argitan. Maaksasiidha biiftuun timaatimii naa xabbasii jennaan jechuudha. Kana fakkaata maaliif beeku uffata aadaa maaf uffattu uffata aadaa uffadhu jiru guutichaa safaan edaa gurri kee tokko nuraan hin deemu gurra kee tokko yoobsii ursiisuu qamaan waan godhaa tokkollee urratee jira kun ursiisee fini jechuudha ursiisee fiitanii deebi'ee duraa urat faqaffaqee mutti keessa lixee guutichaan keessa lixee keessa isaatii qottonnee ishii isiifnee baafnee achiin qooree jechuudha. Qooree fi amma immoo geesseen ursiisaa fi malee hin taane jechuudha. Siifan ursiisan samoona kana. Garuu galgala kana hin deemna. Dhiqannee tuffanneet mul'inaan qophaa bulaadha. Abulu. Sargii qabna boru. Sargii jira. Mucaallee iyyuu mucaa isa barana dhufee deeme. Isa fuudha. Hin beektu ati akka. Hin beektu moo? Isa baranallee dhufee nagaa si gaafatee iddoo sana taa'ee buna dhugee misaa nyaatee hin deemne. Maalni? Maal maasisti aman? Sigaaraan isaa dhugaa beeku? Dhugaa. Hundee dhugeetaa Yesuus beesaa dhugaa. Turgaa sees? Mee dhugaa? Maqaa Yesuus nama. Adurree na adurree. Bageetaa Yesuus. Fincaanitti fincoota deemta adurree. Haqistee maashin mortuun kun. Hedduu Yesuus. Barri gubbaatti qabdee lafuun gocaachi kunoo si jala barriitti hin argisiif diija ishiittiin ishee kunoo kunoo keessaa akkattu mul'ata kunoo barriitti fincoofte barriitti jira. Maarree ol hin baniin ol gala. Biiftooti immoo hin beektu wallaalta. Bandar gootee banta bisilaa bishaan isaan coccoobu. Keessa abbaa ishiitii baatee maashiin mortuun kun dhugaa sigaaraan isa waan ta'e nama nutti dhufe.
Garaa wanti turgaaman alaa dhufanitti fakkaata. Hamma kana si xabbase sugaa miti si bichaa wanti hinga. Kana fakkaata. Anche caccareritto, ma se si caccarerico, mi devo andare. Kuno misaanke maksa sinke. Asumatti hojjenna asumatti. Argitanii timaatimii dhabbasee fi jechuudha. Timaatim xibsa harka dhiqatte ka harka kee qupattu. Isa sirra kaawwadhu. Maxinoo sanarra nyaachaa oolee nyaatti jechuudha. Kana timaatimii mirxi bareedduu wayitiin xabbaseef jechuudha. Geeta Yesuus Kiristoos. Asuma irratti lolladhu. Bakka bifanti. Kottanya. Ani immoo waxiini waxaa jechuudha. Waxiini waxaa. Mucaa keenya immoo suuqitti arginee jechuudha. Miti beeku. Suuqitti arginee mucaa. Turteeyyuu. Mia, bukan? Wow, mia, bukan? Si mia, boas. Akkasitti mia nyaattu barbaadan ishee. Innaa barumsaa dhufte mucaa kootii maalan godhaa maalin hojjedhee gaan jedhame roodda. Atin beektu malee? Atin beektu malee? Yeroo hundumaa mucaa kootii maal hojjedhee gumaan nyaatti inqulaalii moo xibsii moo fooni moo maali moo jedha. Keekii nyaannaan ishee nyaachumaan deemne. Fannee deemneet muluunaa waxii wanneet deemna. Achimaan keekii nyaannee darbina. Keekiin kajeellan ishee. Poolisaatu natti bahee natti urgaa'ee jira. Nama bibbitee deema. Arguttaa. Maal siin taane? Nyaate. Naaf ta'eera barruun kee goota. Wanti olitti qabetti agarsiisime kottaa nyaadhaa. Inkaa moo qubaa nyaatta? Kottaa nyaadhaa daawwattoota keenyaa. Qubaan nyaatamuu kottaa nyaadhaa jedheenii. Maaltu surreemma? Egaa nyaachaan tuttuqan ishee. Nyaachaa. Ol buutan rakkoon qabu. Kana fakkaata. Eessatti? Mikeelii fidadhu. Mikeelii natti jira miti isa fidadhuutti miti. Nutsudha. Isuma dhugaatiidha. Miti ijoollee keessaa illee kan buuste. Dhugaatii kan galeedha. Ta'a kootu. Akkatti qabadhu. Qabadhu nyaadhu.
bifa qofaana kun akkasittiin haala kanaan nu taanachuudha. Daawwattoota keenya laayikii nu tuqaa, sheerii nu godhaa, nu gargaara, nu dhaabbadhaa cimnee akka hojjennuuf nu gargaara. Yoo isin immoo nu daawwachuu diddanii hin dhiifna jechuudha, itti dhiifna yookiin immoo dhiisuullee hin dhiifnu yoomillee taanaani. Yaa kan kanfalu yuutuubiidha waan ta'eef isin miti. Bicha daawwadhaa maalis ni godha yoo daawwatta sirriitti daawwadhaa. Warreenyu taatanii isiniin jedha. Ganaan ka'ee dhiqadhee deemachuudha. Shokkisee fi shunkurtii bilcheessee gaditti naqeen deemaa jechuudha. Rakkoon qabu. Argitanii amma gaga'u qochoonsa. Buskuutii fakkaata. Innaan kana argu buskuutii yaadadha. Na gurshikaa beektu. Na gurshituu. Kophaam nyaataa beektu maali? Chaanaala maatiin keenya. Ciao ciao. Bye bye. Na dabaltamoo jiru. Ciao bakka. Ciao. Bye bye. Nagaatti oola. Nagaatti tura.